An akkaan si dhaamu Abiyyi, an akka inta dhalaa takkatti si hima, hirribaa kee rafu jirtan mallee. Kai biyya nama keetii fi. Misirroon gabaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bahaa fi dhihaa jirtan hundinuu ilmaan Oromoodha, fayyaa qabdanii jirra jirtuun isiniin ja'a. Daawwattootaa fi hordoftoota Hayaatuuf jaalatamtoota keenya, har'aan tana kun akkanatti isin dhiyaannee jirra. Hayaatis kun qabbanaa fi baxaanaa keessa jirti. Sana hedduudha qabbanaa akka Addis Ababaatti. Hayyee egaa, waa'ee biyya irraa takka takkatti tuula jennee seennee halkanii fi guyyaa addaan wallaallee jirra. Guyyaa namata nutti tahee, halkan amata nutti tahee, yaada duraan nu jiru malee kabiraarra nu ida'ame, kadhiigaarra nu ida'ame. Waan jirru hin qabnu yaa Oromoo. Bakka jirtanii maaliif hin dubbanne? Maaliif hin sosoone? Maaliif dhiigni keessan isin hin hadoone xiqqishollee? Ilmaan keessanii mi kadhumu jiru kun? Haadha keessanii mi taduu jirtu tun? Qabeenya keessanii mi kabaju jiru kun? Maaliif hin sossoone? Maaliif waliif hin galle? Oromoo yoo walii galte, hancuftii isin bakka takka teessanii tuftanii akka bishaan Abbaayitti uummata kana fuudhee nu kutaan. Waliif galaa, waliif galaa, walii galuun madaafa, waliif galaa, walii galuu dhaba keessanii akkana isin godhe. Yaa ilmaan Oromoodha, xiqqishuma mee hadoota, qarree fi qarree, qarree fi qeerroon. Maaliif cal jettanii teessanii isin hin jaa? Adihaa qabahaa, maaliif cal jettanii teessan? Maaliif teessan? Akkamitti isinii bari'a? Akkamitti bobbaatanii galuu jirtan? Akkamitti dalagattanii galuu jirtan? Eenyuuf dalaytan? Biti teessa yoo bilisoomte bara isin bilisummaa hin mi'eeffatini, biti biyya bilisoomtan argitanii, uummata bilisooman agartanii. Qabeenya Oromoo nyaattee dudduuba lafa jirti, ka biyya alaatti barbaannu kun biyya teenya keessa jira bar. Barbaadanu dhufanii bar silaa. Maal barbaaddan biyya namaa keessa yaatanii, ka biyya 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 namaa jirus bakka jirtanii? Qabsoon biyya qofa hin jirtu, bakka iyyuu jirti qabsoon. Qabsoo fi kadhaan Rabbii bakka hunda jirti. Kadhaan Rabbiitis masgiida qofa hin jirtu. Manatti sii ciisuus, sii taa'us, sii deemus. Qabsoonis akkasi. Sii deemus, sii taa'us numa taati. Maaliif? Ka qabeenya qabu qabeenyaan maaliif hin sossoone? Ka sammuu qabu sammuudhaan maaliif hin sossoone? Ka sagalee qabu sagaleedhaan maaliif hin sossoone? Maaltu isin callisiise? Maaltu isin callisiise? Ka biyya namaa jirus biyyuma namaatti firraafattanii? Akkamitti ustanii kana teessan? Bara 100 guutuu Oromoo dhumne, shanyiidhaa duguugamne, tokkicha barate fixu jiran, tokkicha ija banate nu keessa ajjeesu jiran. Ka ija qabu ija teenya beeysu jiran, gurra keenya beeysu jiran. Namni gurra hin qabne, ija hin qabne ni jiraata? Miilli gurraan malee ni jiraata? Miilli harkaan malee ni jiraata? Harki miila malee ni jiraata? Mataan malee qaamni ni jiraata? Yaa Oromoo ta'e, maaliif hin dubbanne? Maaliif takka hin taane? Takka ta'a, wal dhagaha. Tokkummaa jennee hangi isinii himan gaafa Miniliqirraa. Akkami gurri keessan akkanatti isin ulfaata? Oromoo, Rabbii wal isin haa taasisu. Wal dhagahaa, kabahaa fi dhiha jirtanii. Walii galaa, sosso'aa. Abiyyi Ahmad immoo dhaamsa tokkoon dhaamaa kan obboleessa kiyya Abiyyi Ahmad dhaamsa tokkoon dhaamaa fi innillee barruu isaa Feesbuukaa isaa irratti harkaatiin jira waan inni deebisaa jiru. Ani kan hin ji'uun kiristaanaas kiristaanaas ta'e Islaamaas ta'e fuula Rabbii dhaabbachuun hin oolamtu. Har'aas boruus Islaama taatus kiristaana taatus fuula Rabbii dhaabbachuun hin oolamtu. Azaabni akhiraa qofa hin jiru. Azaabni addunyaarraas ni jira. Rabbiin akka nama hin goone hin qabu. Dhukkubsataa meeqa agarte? Harkaa fi miila dhorka Rabbiin meeqa agarte? Ka fayyaa kenneefi, maallaqas kenneefi Rabbiin isa jaamse meeqaan tamarkite? Qabeenya har'a irra jirtu tun, kursiin har'a irra jirtu tun, yoo ati kheyrii dalayte kheyruma sii taati. Yoo ati sharrii dalayte sharruma sii taati. Rabbii kee bira harka kaayachuu hin feetu. Rabbii kee bira harka kaayachuu hin feetu. Rabbii kee bira rasiida kaayachuu hin feetu. Akka nama maallaqa cheekaa baankii qabu akkasin Rabbi bira harka kaayachuu hin feetu. Maallaqa yoo baankiin kaanne, baankii akkaawwantiin duwwaadha. Maallaqa yoo qabaanne maali faayidaan isiidha? Rabbi bira harka kaayachuu hin feetu. Akkaawwantii Haaliqaa keessa harka kaayachuu hin feetu. Akkaawwantii Haaliqaa keessa harka kaayyadhu, ayyooti jira. Akkaawwantii Haaliqaa keessa maallaqa kaayyadhu. Akkaawwantii Haaliqaa keessa if kaayi. Akkaawwantii Haaliqaa keessa Rabbi si haa kaa'u. Diina Oromoo, feetu Oromoo ta'e, feetu Amaara ta'e, mush mushkilaa rakkoo tokko hin qabdu. Haqaan San bulchi. amantiidha. San rakkoo tokko hin qabdu. Rakkoon laakiin uummatni si achi fottoqee, achi fottoqanii wal fixu jiran. Yoo re'eellee waraabessi fuudhee Abiyyiidha siin jaa. Siitu kursii irra jira. Dubbumaatu namaan jaa ammaas. Waanuma dubbiin jettu ilmi namaa namaan jaa. Yoo horii hattuun fuutellee Abiyyi Ahmad isin jaa. Abiyyi Ahmad hayyootish. Uummata si'achi fottokee dhiiga ilmaan namaa ganna jiru kana. Nuti Oromoon dhiiga Amaaraallee akka ganna qabu hin feenu. Dhiigni Islaamaallee akka ganna qabu hin feenu. Sabaa sablammoota Oromiyaan. Oromiyaan sabaa sablammoota dikeedha. Dikee jechuun arrabaa miti. Dikeen tawaan hunda baaddattu taraammoo baaddattu. Oromiyaan akka dikeetti wahallee baaddattee taa'uu jirti. Sabaa sablammoota kee babbareedaa sanii isin dhabin rabbi wal isin hin dhorkin. Sabaa sablammoonni kee addaan fottokee ilmaan kee wal fixu jiranii. Abiyyi Ahmad ni jirtaa? Anni jirtaa hundatti hin fakkaatu. Ni jirtaa? Maaliif hin dubbanne yoo jiraatte? Maaliif dhiiga namaa ka ganda qabu kan addaan hin oolchine? Dhiigni Amaaraatis ganda qabu jira, ka Islaamaatis ganda qabu jira. Addaan maaliif hin dhorkine uummata kana? Maaliif jidduu hin seenne? Abbicha kanatti dalage maaliif hin qixaaxne? Daangaadha hojjan daangaa Amaariinis daangaa ni qaba. Oromiyaan daangaadha qabdi, Oromoon daangaadha qabdi. Nama huduuda isaanii maaliif ittiin himne? Likki likki isaanii maaliif ittiin himne? Ka adabamuu dide heera mangistii jala buluun heera mootummaa tokkoo jala buluun biyya namaatu yoo dheete sii zeegaa biraatu biyya namaatu yoo dheete heera biyya sanii jala bulta. Heera biyya sanii waraqaa biyya sanii baafatteet heera biyya sanii jala bulta. Namni biyya buttuu dhaga'ee uujee buttuma sanii namatti hirmata jira. Heera biyya sanii jala bulta biyya buttuu illee yoo dheete heeruma buttuu sanii bulta. Biyya namaa nuti biyya namaa jira heera biyya sanii uffanni nuti uffannu aadaa biyya sanii. Waraqaa nuti qabnu waraqaa biyya sanii ta biyya teenyaa lafa keenye saniifuu isaanis biyya isaanii warra jiru kana heera jalatti maaliif hin bulchan dirqama heera jalatti isaan buluun isaaniitiin siin jaara abbicha heera jalatti hin bulle bakki itti qixaaxan ni jirti laakiin namnis achi fottokee osoo mootummaan tokko jiru osoo mootummaan jiru mootummaa kursii irraa qabna osoo jennu Amaaraas ta'e Islaamaas ta'e mootummaadha qabdi Oromiyaan Itoophiyaan mootummaa qabdi Oromiyaan mootummaa qabdi osoo jennu namni sirraa achi fottoqe namni wal fixu jira hayyooti namni wal fixe televiziyoona hordofutti hin jirtu waan nuti arginu kanan argitu hayyooti akkami garaan keessa hadooduu dhabe akkami garaan keessa dhukkubuu dhabe dhiiga ilmaan Oromiyaatiif dhiiga Itoophiyaa guutuutifu ana Amaarallee hin balaaleffadhu Oromollee hin balaaleffadhu laakiin isaan hundinuu biyya qabanii biyya isaanii keessatti adabaan haa jiraatanii abbicha heeraa fi seeratti jalatti hin bulle heeraa fi seera keessa abbaan beekni ni beeka. Laakiin uummanni sirraa achi fottokee aangoo ijaarratee fannoo isii haa fannisu. Fannoo fi faanoon baanan. Uummata fixu jirti milishaan uummata fixu jira Abiyyi Ahmad eessa jirta? Hiriyaa haadhateetitti du'u jira. Hiriyaa abbaa keetiitti ajjeesu jiran. Warra ibidda harkaan qabne warra nyaateetu garaan qabne warra uffatee qaamarraan qabne. Uummata san fixu jiran uummata humna fixate uummata humna fixate dulloota amma 60 amata 100 dharku jira manni isaanii gubatu jira. Eessa jirta ati Abiyyi keenya? Ijoollee xixiqqishoo haati qaraasifattee dhabaa fi qabeenya isiitiin bira dhaabbattee qaraasifatte. Isaaniitu dhumu jira. Kabaruun itti oola jettu. Kabaru biyyaafillee dawaa siifillee dawaadha. Siifillee dawaadha. Ilmaan Oromiyaa keessa jiru siifi dawaadha kiniina kee taayyooti. Siifi dawaadha. Yoo if jala nyaatte hoo ilmaan kee si jalaa nyaatan. Ilmaan kee si jalaa nyaatan. Eenyu dallaa godhatta? Manni yoo dallaa hin qabaanne ni jiraata. Manni yoo utubaa hin qabaanne ni jiraata. Ilmaan Oromiyaa aadaa utubaa keeti. Ilmaan Oromiyaa aadaa gombisaa mana keetiiti. Ilmaan Oromiyaa aadaa dallaa mana keetiiti. Ilmaan mana jiraata. Muka baala qabne jala dhaabbatanii jala dhaabbatan. Muka kanuma gaaddisa qabu jala dhaabbatan aadatichi. Ana akka aadaa takkatti siin jira. Maskiin akka kiyyaati. Laakiin warra quufe kana warra quufee faanoo jee gabbee kan hiriyaa haadhateetii gubu jiru hiriyaa abbaa keetii gubu jiru shokkotiin jala baane quraana rabbii hin baane wanni takka hin baane wannummaan takka hin baane qabeenyi namaa hin baane ilmoon haadha garaa jirtu hin baane mee tamiitu bahe mee isarraa qabanna mee isarraa qabanna biyya tana isarraa qabanna bakka irraa qabatan dhabde Oromiyaani bakka qabatu sun dhorkiniin siin jaane uummata wal fixa kanaaf dhiini kee. Haa dootuun siin jaa. Hirriba dabne nyaannu nyaanni nutti mi'aawu rafnu hirribni nutti mi'aawu ija takka handi rafne ija takka nu dhageessi. Miila tokko yoo gabbaane miilli tokko mana dhiifnee baane miila tokko ni baana. Maaltu nu duubaa ta'a bilbilli Itoophiyaadhaa yoo bu'e fuudhuu hin dandeenyu maal nu himanii sooshaal miidiyaa laaluu jibbine maal arginaa masgida kamii gubata jenna quraana kamii gubata ilmaan kamii gubata hayyoota kam ka gubatu agarra ilmaan namaa dhumanii. Dallawni kee gubate lafaa sassoo isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubbii sittiin dheeressu dheeressu illee dhiifamaan isin jaa daawwattoota keenya. Mee xiqqishuma sosso'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, akka ummaan tii jette sani, ani akka dhalattuu biyya namaa keessatti dhalattuu biyya ormaa jechuudha. Anis waa'ee siyaasaa keessa hin beeku, biyyaas hin beeku ani. Garuu ani Abiyyillee hin faarsu, lillee hin arrabsu. Inni maaliif ka arrabsanii mitillee ka faarsanillee miti inni. Akkasii amma biyya tana keessatti isin mootummaa islaamaa qabdan nuun jaan. Mootummaa islaamaa qabdanii, Abiyyi Ahmad qabdanii, maaliif biyya sana hin galtanii nuun jaan. Fakkeenya bikka raatitti, bikka ayya makaan jechuu, bikka feene haa ta'u, mootummaa islaamaa qabdan maaliif amma hin gallee nuun jaan. Hogguu nuti akkana agarru, hogguu ijoolleen xixiqqoon daa'imni haadha jala gubattu qoraarra kaayanii ilmaan gubanii footoo itti kaa'an san hogguu agarru, akkamitti nutis yaani karaa kamiin jechuu maal deebisnaaf jara kanaaf? Faliif inni islaama jaanii nutti himuu jiran. Islaamummaan eessa? Islaamummaan nama gubaa jaanii. Ammas mootummaan tokko maaliif mootummaa ta'a? Biyya isaa kana keessatti waan shororkaa'e hunda dhaabu jechuu. Mootummaan san mush mootummaan kursirra taa'ee nama daawwachuu miti, akkamitti jiranii akka wal gubuu jiranii taa'ee nama laaluu miti. Mush kurs aangoo harkateef mootummaa hin ta'u. Mootummaa biyya isaa tana nagaya kanneefi nama isaa kanaas nagaya kanneefi akka jiraachuu danda'an. Amma osoo mootummaan jiru akkamitti namni kun akkamitti akkana wal gubanii tuffii keessatti akkasitti Oromoo walitti qabanii, inumaatu Oromoo walitti qabanii gubanii deebi'anii footoo gubaa san asiin ciisa ka gubate kun aarree kanarraa ol kaa asiin footoo kaanii gad lakkisan. Eesh haadha, jiruun akkanaa maali? Haa, jiruun akkanaa maali? Ani akka intala biyya namaa keessa dhalate takkatti gorsi kiyya hanqanumaa waan dubbachuu hin danda'u, inni onnee dhukkuba. Saniifuu daawwattoota Oromoo teenya, waliif haadha, wal wal fahamaadha. Biyya tanattuu Oromoo waliif hin galtu, maal ta biyyaa tamiitu walii gala? Anas ni hima, walii galaadha. Walii galaadha, nama tahaadha. Nama keessan akka nu gubatu jiru kanaas sagalee waliif tahaadha. Waliif haadha isinin jaa. Mee waliif galaa dura. Ahammi ishee dura yoo walii galtan, mootummaan keenyaa namaaf waliin galu, isin akkamitti waliin galtan? Yoo isin walii galtanii mootummaa kanaa fahamsiistan agartanii, isuma kanaa mee deebi'a gorsa Abiyyii ba'an kanaa agarte, deebi'a isaa gorsaa. Mee isin Oromoon anas ni hima, ka gubataa jiru Oromoodha, ka baharri nyaatu jiru, ka baharri liqimsee qurxummiif hiraatatu jiru Oromoodha, ka mana Suudii keessatti hidhaa Suudii keessatti baktii jiru Oromoodha, ka biyya Arabaa keessatti hidhaa mana Arabaa keessatti ka gubatu jiru, biyya Arabaa keessatti ka gubatu jiru, ka akka hariidatti waatu jiran Oromoodha. Mee sabni biraa kamii? Sabni biraa kamii? Kamii gubatee, kamii kamiitu saamame, kamiitu hojjetamuu jira akkaniif guyyaa? Oromoo fi ilmaan Oromooti bas kanuma. Ka biyya baqatu jirus Oromoo. Maaliif? Biyya abbaa isaaniiti kun, biyya rabbii kanneef yammaasi biyyuma Oromoo keessa taa'anii biddeen Oromoo nyaachaa Oromoo deebi'anii gubanii ammas deebi'anii footoo itti kaasan akkasii Facebook irra gad lakkisan. Ani akka kiyyatti mee walii galaadha. Mootummaa keessan kanaas galchaadha, dubbii galchaaf, dubbii isaaf hin galleen isaa biyyi dubbii galchaa fi kalaas hangana dubbachuu hin danda'anii, yoo isin dheeresses dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, ani akka immoo asitti dhaladhetti biyya namaa keessatti akkuma obboleettiin tiyyaa fi ummaan tiyya isiniin jette sanii hanquboon qabu mootummaa Itoophiyaa, laakiin ilmaan Itoophiyaa kaduu jiran haadhaa fi ilmaanii fi akkuma haadhummaa haadhaa fi abbaa keenyaati. Rabbi yaadde isin haa baasu, daa'ima asumaa isinii goona. Taksiitti daawwattoota keenya, ilmaan Oromoo, insha Allah Rabbiin hallii gama isaatiin Rabbii ni danda'a. Rabbii gama isaatiin hallii nutti haa kennu. Hiriira baatanis ashir faayidaa hiriira baatanis. Hiriirri maal fida? Hiriirri furmaata kam fida hiriirri? Rabbiin waa dirmatu isin ijaa daawwattoota. Nuti biyya jirru, biyya Yemen jaaniini, biyya Yemen biyya jirru kana amata 11 mootummaa malee taa'u jirra. Bara 2011 irraa eegalleeti mootummaa malee taa'u jirra akka lakkoofsa faranjiitti. Bara 2011 amata 12f deemnaa jechuun ammaan tana. Laa arraan tanaa mootummaa malee taa'u jirra. Kaarabaan malee, elektirikaan malee taa'u jirra. Bishaaniin malee taa'u jirra. Elektirika sanis numa shidannee kaka mootummaadhaan hin jirre. Bishaan sanis dhuuneetuma ka mootummaan sanis hin jirre. Kaleen hin jirre akka biyya teenyaatti. Halkan za'aa feene deemnee za'aa 6 za'aa 7 alarraa deemnee waa bitannee galla. Wanni takka takkaa nu qunnamtee hin Kan beektu. mootummaan hin jiru. Ulaan mana keenyaa halkan laa zaa jaa zaa torbaa banaadha. Halkan guyyaa dhiisi. Ilmaan keenya hurraan laa halkan zaa shan zaa jaa ala jiran. Takka saree iyyitullee hin dhageenye nama nama tokko dhiisi. Biyya namaa laala. Hayyee, biyya Biyya teenya ka teenya mootummaa ilaala. jiru hoo, ka mootummaan jiru hoo, biyya teenya mee ilaala. Hurriyaan sanuu hin jirtu. Namni 4:00 booda yookaan 5:00 booda gabbuu hin danda'u, bishaan naqachuu hin danda'u, bishaan ka biyya keessaa boo jechuu, ifaa naqachuu hin danda'u. Lubbuun kanoo hundi isaa mee lubbuun jiraachuu dadhabee, ilmaan fi qaraasuu dadhabee, ka qaroo jira, fixu jiran, aayyoota gabbaasanii gubuu jiran. Maal?